Arrahmaanu alal arshi istawaa jechuu amma hiikkaan isaa ka biraa inuma ni jira, waan biraa ni qaba hiikkaan? Hin qabu. Haa. Eenyu? Hiikkaan qabu. Haa. Sahanummaan Ashaa'iraa Jalaaleyni fan istiwaa yaliiqu bihi. Haa. Akkanuman jedhani. Wanni inni jalaale. Jalaal lamaaniin mahallii fi Suyuuxiinis wanni kan mahallii dura Suuratul Kahfi dhaabe, achirraa Suyuuxiin gabite. Hoggaa inni asramaan istawa je istiwaa yaliiqu bihi achi irratti ol ta'e kan isaan maluu makluuqan fakkaatuma jedhan. Namni jechi balleesse saawii Jalaaleyni. Istawaa istawlaa. Haya. Akkana jedha. Suyuuxiin itqaan isaa keessatti namni istawaa istawlaan fassare qooda qaba je, yuharrifuun alkalima mawaadiihi widan jedhu. Haya. Sanirraa qooda qaba jedhan. Istawlaan nama lama gamaa gamanaa wal lolee tokkoon cabsu mootummaa duniyaa sanii eenyu cabsee mootummaa irraa fudhatee Rabbiin. Hayyee. Hello. Kana ija Suyuuxiin. Ajaa'iba godhe aboo, Rabbiin hin beekne. Ajaa'iba wallaahi. Guyyaan addaan bahisaa ni dhufa. Akkasitti. Harumaa baafattee istiwaan yaliiqu bihi jechuun makluuqan fakkaatu Rabbiin hogguu je istiwaa akka toltee isaas beeka jee yoo dhiise ara baafate ba'aan irraa buute. Maal cinqa? Rabbi haajome jedhee fassare ni jira silaa. Hin dhageenye. Itti haajomen tokko namni islaama keessa Ashaa'iraanu laa lihtiyaajin wabiha limaanu arshii kursii waan asii olii aalama dachee itti haajamee mitii, hikmaa isaaf uume malee huma jaa. Kan haajame jedhu hin jiru. Kaafira nama Rabbiin ni haajama jiru kaa. Islaama keessa waan jiru. Bar jarri akki jedhan. Allahu mawjuudun bilaa makaan isa jedhu sana. Silaa hadiisa gaa kunoo wanni wali qabatee jiru gaa isin ka isin duraan dhokattu takkaa hadiisa keessatti argitanii isin. Agarre. Agarre. Akkana godhatu Ashaa'iraa. Haya. Jala suu wanni shaashiyaa Jalaaleyni. Eessuma ka kana dubbatu. Hadiisa jedhe. والحاصل أن الله تعالى ليس في هذا العالم ولا خارجا عن هذا العالم جاء. سابين جلالين. أنا في كتابا بلا خسافة كان مقولات. غلاة صوفية راهي جلاوان سابين. غلاة صوفية راهي. كتابة الدوق قبل وأن دبت وأن من أفعال دبتون. صوفي مثلا جبيس. Allahu Akbar. Sodaattuu ulee lama jetti Oromoon. Ijoolleen Oromoo dur gaafa hori'an. Sodaattuu ulee lama. Namaa yoo wal lolan dura uluma takkaan lolan, yoggoo sun caccabte tan fudhatanii nama inni sodaattuu ulee lamaan lolaa jedhaniin. Sodaattuutu akkasi. Kuma harkaan qabu hin beeka.